Edaanoo kun gurbaan fayyaan qabu jallataadha. Edaan tanaaf liinaan akkana rakkattee hin heerimuun naan jetti. Wayii cinqii tiyyaa. Wayii yaa rabbii himee kuumaan ta'a. Soomman ammee akkamitti inni taa'ee gongonaatame hin qaanfatu. Mee ammallee maaluma fadhamee hin laalame. Hay alkhayr mallee maal barbaade? Issay bakka si gubisi xiqqaate. Bishaan barbaadu jira. Hin beekamu kanaati. Si xiqqaate nyaata bas immoo ana garte yoo ni wanti sitti hin diriin liinaa jira. Akkaan jedhe qotu qotu qosu dhiiru. Mee maaluma jaa mucaadhaan mee deeggartan suuta jennee. Dhageeffadhu. Baabaa nyaata nyaata hin jiniin tamaan. Hin jettume. Viidiyoo jiraame maal na seete? Yaa Rabbi kan hin barre. Bishaan busaa feeta. Dhugaa bishaan busaa godhan booda wajjin nyaata tamaan. Baabaa nyaata nyaata jennaan sin ajjeesa beekte. Sin ajjeesa. Ana isa ajjeesaa. Ana jirti alla kun nama lafa kana bana. Daabboo jira. Wayi laffaatii tiyyaa fitanii na waan goone hundu fixe nyaate. Weera keessumaa maaluma nyaatti mee? Yaa Abdalla Rabbi isaa saamu. Sooma namni qoonqoo kimin nyaatte mee? Kana barsiif hin goone. Keessummaaf dhuftuuf goone. Laa ilaaha illallah. Liina yaa Rabbi. Liinaan telefoona asitti dhiistee deemte hojiin fuunu. Mee ilaala mee ittiin bilbila ilaala buute. Yoonis hin qaanyisin yaa Abdalla ana garta. Na garta wallaahi. Yaara achi keessaa mi? Jaaraa dhuge mee soomana kanaan mee inni ayyaama guddaadha. Taa'ee qoonqoo nyaata. Haa dhiisne. Wallahi viidiyoo kan yoon hin garsiisin Liinaa fi Shaamil haa arguudha. Innummaan yoon isa kana hin qaanyeessin ni arguu danda'a daawwattu kiyya. Kanaafuu mee ani beeku kennin godhu yoon amma gabbee jeen maaliif kana jettee ani dhiisu. Viidiyoo kanallee himassa kan ani waraabe kanallee kanaaf waan jiru qabu daawwattoota keenya hanga aftira guutuutti yaa rabbi akka dhuftu liina namicha wallee ajjeesuu deemtu jaaraatti kanneen. Assalaamu alaikum daawwattoota keenya kabajamtoota keenya jiru jirtu janna adda waan akka qabadhee dhufee asiriidha mabbakaan jira aftiraan godhu jira sommanaa fi ramadaan kariim kanaafuu irra waan xiqqoo qabadhee isin dhufe Abdallaa irra guyyaan ka'e waan kanaaf hin beeku Abdallaan dhufeeti deebi'e anillee hin gaafanne maaliif kaataa hin jenne kanaafuu dhokodhee hin laala waan godhu deemii seenee madibaqa anamirraa hin gabbaa hunda seenu kaameeraa waraabeeti dhokodhee hin waraabaa kanaafuu anaa wajjin turaan isin jira kanaafuu bakka kana anaafinaan itti jira anaafinaan itti jira Kunoo sambuusaa hunda malee sambuusaa turan malee bas inni dhufeeti anuun gaafanne maal godhu deemtaa kanallee hin jenne corma jeeku oduu hin dubbatin kanaafuu laalaa hanga xumuraatti kanaafuu laal soommanni kaduraati ammallee dhufee kuttee waan karaan beeku amma irraa hin gabbaa kaanaa qofa waran akka inni dandangarratti waan kanaaf deema ani waan qabu isin ijaa isin daawwadhaadha like share subscribe. Kunoo daawwattoota keenya bakka keenya illee kana Abdullaa yoo dhufellee firraan isaa hin dubbadhu dhufee jiraansa. Maal jedhamee irraa waan qabu daawwattoota kiyyaa. Soomana qabu gurbaa. Laa ilaaha illallah. Gurbaa soomana qabu kun akkana nyaata qoonqoo taa'e. Inni fayyaa qaba viidiyoo. Laa ilaaha illallah. Gurbaa fayyaa qabu isa kun. Yaa Rabbii kee. Liinaa irraa gurbaan qabdu akkuma waan ta'e yaa Rabbii. Yaa Rabbii kiyya nu gargaari soomana amma akka dhufee taa'ee konkolaataa madaba keessa edaa wani reefu dhufee koote edaan tanaaf. Yaa Abdullah ana gartame yoo liinaa liinaa sitti jaamin nagarte. Hay sanuu sukkaara naqatee nyaatte. Kun numan qaama wallah taa'e soomana amma akkamitti konkolaataa. Nagartame rabbi ilaal sitti haa godhu liinumaa. Inni akkamitti konkolaataa. Laa ilaaha illallah Abdullah rabbi. Rabbi sirii sultaa wallah. Laa ilaaha. Kun walakkee ammallee laa. Firraa eegaa liinaa. Wallahi nagarte yaa Abdullah. Wallahi nagarte. Amma. Godheetii waraabu jira daawwattoota kiyya. Inni immoo qoonqoo jira. Qoonqoo fidee kun namatti kakata. Ah, issay bakka si jalaa kun sitti qaate. Ah, naanillee kunuula. Kunuula qoonqoo quufeera. Inni soommanaa mee qoonqoo akkamiin nyaatame daawwattoota kiyya. Isinilleen akkana isaa wajji rabbi akkana isin hin godhin soommana tokkoffaadha yaa argaa. Edaanoo kun gurbaan fayyaan qabu jallataadha. Edaan tanaaf liinaan akkana rakkattee fuuliin hin heerimuun naan jetti. Wayii cinqii tiyyaa. Wayii yaa rabbi himee kuumaan ta'a. Soommana mee akkamitti inni taa'ee qoonqoo nyaatame hin qaanfatu. Mee ammallee maaluma fedhamee hin laalame. Hay hay mallee maal barbaade? Issay baga si gubsi xiqqaate. Bishaan barbaadu jira. Hin beeku kanaati. Si xiqqaate nyaata malee. Bas immoo ana garti yoo ni wanti sitti hin jedhin liinaa shaamiluu isaa arguudhaan. Wayiifumatti hin taphadhee yaa rabbi na gargaarme. Liinaa wayii. Liinaa. Leelo. Eetiin jira. Leelo. Sumaan waraabaa taayan hanga ati waa hunda daleettu sumaan waraabaa taayan. Yooni viidiyoo kana wanti hin garsiisin liina anaa arguu teessa. Mee sooman akkamitti taa'e inni qoonqoo nyaatame inni hin qaamatu xiqqishoollee firraa hatta inni xiqqoo tana kan hin soommane. Abbaa ilmaanii ta'e akkamitti mee taa'ee qoonqoo nyaatanne soommana tokkoffaa ta'a. Rabbi isaa isaa malee Abdallaa. Asin qoonqoo nyaatee asin quufaa. Ah kun ammallee qoonqoo fide balbaqa uu yaa rabbii kee. Mee akkam jennee yaa daawwattoota keenya. Mee wanti naa barreessa koomentitti akka gurbummaa kana akkamiin godhamee siidaan gaafa isaan qaraahii tiyya baduu baadhee qaraahii tiyya dhaqee ummaatii bira dhaqee laal. Sidaan baduu baadhee isuma jalaa ishee sheeraa kana akkamiin bishaan. Inni soommanaan akkamitti qoqqoya. Maaluma barbaadaan jabas keessa wanni ajaa'iba natti himu. Yaa Abdalla, rabbi isaa saamahati. Maalis hin jaanne. Soommanaan mee akkamitti asii dhuguu deema kun ammallee yaa rabbi. Wayaa gurbaan maraatu kun. Kunnoo asiirallee dhugu jira. Laa ilaaha illallah asiira soommanaan binna. Isaan binne moo Wayarra keessummaa nu dhufuu deemee akkuma taana daawwattoota kee. Qiyaamaa nu qabatte. Yoo ilaarra keessummaa san biratti viidiyoo kana hin banee na galta. Ana arguu teessa. Distila, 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 Maaltu si gala? distila hin namni biraa fudhate. Kun dura dhaamsa illee waan hin geenye isa maaltu geemme. Nani? Dhiisi hamma shibaagaa viidiyoo kana waraabee siin garsiisa daawwattoota kee. Asitti dhiisanii isa fudhate. Kanaafuu mee waan jettan isin laalaa mee. An waan hin juun qabu. Waan hin juun qabu kunoo. Uummanni sun. Kunoo mubaarakuu shaahidaa Eessa jirtu taa'ame. Mee haa itti soomana qabda? Anoo. Hin qabaami? Yes. Wayii homaa garte? Homaa wayii garte? Hamma Maal ishee garte? viidiyoo waraabee hin jira daawwattoota kiyyaa amma Sabbusaa garte? Sabbusaa haa godhan egaa boodetti furraa tamam? Ayyee deem deem. ah soomana hin qabdan isan. Naayi naa deebisu. Ana gartan wallaahi yoon isinitti yaamilliina. Kun gurbaan gosa kufee jira muka wallahi daalagomee jira. Hay kun deebii ammallee maal fifidatee maal ilaalame? Laal siin ajjeesee siyaara dhugeessi. Mee maaliif mucaa akkana godha miskiina? Dhiis. Way ammallee wanti dhugu deemu jaaraa. Soomana qabda? Kun ah. Bar soomana siyaara Mucaan xiqqaan kunuu. Maal gootu soomana? Yaa Abdalla rakkuma isaa saamu mee akkamitti ati furtamee mee hin qaanfattu xiqqishollee firraa sanuutu naa dhugu. Ah Orugi. Dhugi. sanu mucaa akkam wayii cinqiin nu qabatte. Hin gootu. Mee suma furtamee siin barbaade ammas yaa Ugwalina. Ugwalina. gabbaatee ta dukkaana dheedee haa dhuftu liinaa. Ugwalina dhufte baabaa siyaaraa dhugu injiniin tamam. Ittiin Viidiyoo ta'a. nuun qaba dhiisaati. Ittiin himtaa? Kana bira jira. Baabaa siyaaraa dhugee injiniin tamam. Himu. Hayyee ta'i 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 ta'i. Viidiyoo amma ishee ilaal. Viidiyoo irra jiru daawwattoota keenya liinaan Abdallaan dhugaan afxiree kunno qoonqoo ammaan tana nyaatee dhugaan yaani koomentii jalatti barreessaa fi yoo isin amma dhugaan isin kunno viidiyoo nu jiraame barreessaa koomentii jalatti. Mataa ishee jalatti hin dhugu jiranii qaamatu. Nama guddaa kana ta'e. Yaa Abdallaa jaanaa. Ah. Ittiin deebi'e. Maaliina mee asuma kuttee mee yaaliina. Naani. Islaama Ati walumaa beektaa? Beeku yaa Allah. Maal Rabbi beektaa? isaa saamu yaa Abdallah. Rabbi si dhiisu hin ta'u. Hai deema. Deema deema. Si jaaramee akkamitti dhugaa madbakatti inni hin qaanfatu? Yaaliina eessuma kuttame isiin isaa tanaan isa kutte waqtii afxiraa kana mee. Dhiisii yumkin dukkaana dheetee isaa waa bituudhaaf waan takka mana keessa hin jiru. Mee maal barbaadan waan biraa mana keessa hin jiru. Qoonqoon nyaatee fixee waa hunda godhe shijaaraa dhuge mee soomana kanaan mee inni ayyaama guddaadhaan taa'ee qoonqoo nyaata. Haa dhiisne. Wallahi viidiyoo kan yoon hin garsiisin Liinaa fi Shaamil haa arguu ta'a. Maal nani? Innummaan Maal nani? Hoo. yoon isa kana hin qaanyeessin ni arguu danda'a daawwattoota keenya. Kanaafuu mee Kanaafuu. ani beeku kennin godhu yoon inni amma gabbee jeen maaliif kana jettee Sila uraa ani hin qabaattee dhiisu. si naqannee laa? Viidiyoo kanallee himasa kan ani waraabe kanallee kanaafuu Uraan waan qabdu. jiru qabu daawwattoota keenya hanga Uraan. aftira guuturatti yaa Wai. Rabbi akka dhuftu Liinaa fi namicha wallee ajjeesuu deemtu jaaraatti kanneen. Cinqii yoo nama yoo nama Abdullah Gabbee cinqiidha viidiyoo kana masahee ammallee rifata dhiisin baareessu booduma laal haarifatu kun oola ammallee micoo oola waatti kanne shijaaroo baasi qoonqootti kanne rabbi isaa saamu sunula qoonqoo micoo waan isiin irra guddaadha waan hin taane itti kanne kun ammallee yoo nama Gabbee jee maaliif kana yoo ta'e viidiyoo kana massaa anillee shaahidan qabu viidiyoo kana anarraa massee waa hunda anarraa massaa fi sodaadheen sin jaa daawwattoota kiyya viidiyoo kana Liinaan jaan Liinaa dubbiin tun dhugaadhaa jaanii maaliif innoo amma Abdallaan kun ikakata amma Liinaan kattu yaa wanta dhiisu kun nama guddaadha sira guddaadha duraanii sin jee mana kanaa deemii kijiba nurra kaa'u deemta kana jirti alla kun ammallee qabu kana bane Daabboo jira. Wayi laffaatii tiyyaa fitaniina waan goone hundu fixe nyaate. Weerra keessumaa maaluma nyaatti mee? Daabboo san. Yaa Abdalla rabbi isaa saamu. Si godhe. Sooma namni qoonqoo akkamiin nyaatte mee? Kana bara siif hin goone. Keessummaaf dhuftuuf goone. Lina gala. Lina gala. Laa ilaaha illallah. Liina yaa rabbi. Lina gala kottu deemtan. Hin dhufne. Ulaa alaa cufa. Ulaa alaa Liina cufa. telefoona asitti dhiistee deemte hojiin fuune. Mee ilaala mee ittiin bilbila ilaala buute. Yoonis hin qaanyisin yaa Abdalla ana garta. Na garta wallaahi. Yaara uchi keessaa mi? Kun lafa kaayee yaaruma sanuu yoon hin garsiisin Liinaa nagaatti. Viidiyoo kana yoon Liinaa fi Shaamil hin garsiisin fi Filsan ana arguu teessa. Kun ofiisin sirallee laa ilaaha illallah. Misira kun deeman. Qiyaamaan na buute wallaahi mataa kiyya gubbarraan. Wanti naan gahan viidiyoo kanallee daawwattuun illee si daawwatu jira. Addunyaa hundas ilaalu jira. Akkaan jedhe kottu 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 deema. Mee maaluma jaa mucaadhaan mee dhaggeeffanna suuta jennee. Dhaggeeffadhu. Baabaa nyaata nyaata hin diiniin tamaan. Hin jettuumi? Viidiyoo jiraame maal na seete? Yaa Rabbi kan hin garre. Saambusaa feeta? Dhugaa saambusaa baran booda wajjin nyaata tamaan. Baabaa nyaata nyaata jennaan sin ajjeesa beekte. Sin ajjeesa. Anaa isaa ajjeesaa. Yaa cinqii yaa cinqii. Yaa Abdullah rabbummaa isaa saamu waan isin junqa. Adaan tana Liinaatu mana hin jiraanneef harakata akkana gootee qoonqoo nyaatu jirtaame. Soomana guddaa kana na garta. Sunuu baatii tokkoffaa soomana tokkoffaa miin qaanfattuuti dhuguu teessee qoonqoo nyaatu akkatti. Mandan. Daawwattoonni ammas si daawwatanii waan kee hunda si beekanii edaan cinqii atii qabda. Liinaa waliiniif ati hiraarsaa hortu kana. Liinaan isa kutte baabaa. Ana gudees yaa rabbi ana gude Liinaa mee yaa rabbi na gargaar. Dinamo. Kubbaa. Liinaan gubboo kutte. Amma akkaan siin Yaa Rabbi kiyya na Kaanuma gargaarsi. deemeeti baxxaanii uffannee rafna tamaa. Akka Sanuu baxxaanii uffannee rafna. Bareeda. Aduun bariitee bar. Aduun bariitee akka dhageera. Aftira xiqqishmaaf as. Amma rafnaa. Akka dhageera nyaata nyaata akka jenne ati immoo nyaata nyaata baabaa nyaata nyaata itti deemtee beekte tamaa. Arguuf teessa. Haftiraatti illee nyaattu hamma nyaatte harkaa san godhilla. Hai. Hai maal Yaa rabbi kana nagee. Kotee kun ilmaan qabate amma bakka hotelleen beeku.